Nama dabarte guyyaa tokko inshaallah nuufillee gaafa nu jalaa hafanii harka diinaa jalaa hafne walitti deebinee wajji jiraannu numa dhufti inshaallah Oromootii inshaallah jabaadhaadha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota kiyya kam nagaa fayyaadhaa jirtan isin jechaa obboleeyyan kiyya har'a maal qabattan isin oolamu. Yaa obboleeyyan kiyya. Wanni dubbadhu gaa obboleeyyan kiyya kun Abrahaamis gaa kun biiftuun ganda jara kaanitti gaa gandi alee warru yani rabbi isaan haa fuudhu mucaa fuudhee yaa obboleeyyan kiyya kun ijoollee taatan irratti dhiisee na biraa deeme yaa obboleeyyan kiyya insha Allah yaa obboleeyyan kiyya du'aa naa godha obboleeyyan kiyya. Ah yaa rabbi kiyya. Mee akkam taane yaa obboleeyyan kiyya akkam taane yoo akkam taane yaa muyyoon tun dhiisuu diddee kun amma Abrahaam taatu fuudhanii kun wardaadha akkas godhu jiran yaa obboleeyyan kiyya amma ijoollee tana kophaa asii itti rakkatutti jira obboleeyyan kiyya kun akka nama maraatti gabbeetiin way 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 jiru way jiru way jiru way jiru addunyaa akkatti ilmi namaa namaan taphata yaa obboleeyyan kiyya mee ilaala. Ah. Yaa obboleeyyan kiyya gaa. Yaa obboleeyyan kiyya du'aa naa godhaadha obboleeyyan kiyya ijoollee tana akka rabbi harkaan haa baasu yaa Abrahaam taatus akkas ta'e biiftuun taatu kun wardaa akka godhan kanarraa akka isaan firraa bakka itti goonee bakka isiin jirtu saddanuun barre ammalleedha kunooyi kun akkana jedhanii fiidoo maranii yaa obboleeyyan kiyya du'aa naa godhaadha kun akka nama maraatti Gabbahee ijoollee taatu mana keessatti tulaa cufee ala taa'ee biyyan kiyya insha Allah du'aa naa godhaa du'aa nu godhaa Oromoo tiyya Oromoo tiyya akkuma duraan nu maddii dhaabbattanii rakkattanii dheebottanii beelottanii halkan qaaxiraa bultan sanitti ammallee kunoo nu bira dhaabbadha yaa Oromoo tiyya waan biraatii du'aamaa nu bira dhaabbadha kunoo ijoollee Abrahaimtu kunoo asii deemee kunoo achitti. Kunoo asitti rakkatutti jedhaan ijoollee taatu kunoo asitti. Kanaafuu obboleeyyan kiyya du'aa naa godhaadha ijoollee tanatti rabbii haa fidu rabbii haa galchu Abrahaim yaa wayii. Odo taa'e juunii didee na biraa deemee kunoo akkasitti kunoo uummanni fuudhee ganda isaaniitti geessan gaha. Ganda isaaniitti galchanii kunoo akkatti dibbee maarree akkatti qabatee dhaabbata kunoo yaa obboleeyyan kiyya kunoo edda viidiyoo suuraa gad lakkifte biiftuun. Bakka tana jiraa waan dhageenye kunoo laanga amma yaa Oromooti yaa Oromooti. Maaliin godhame mee maaliin godhame mee akkamiin ta'a yaa Oromooti mee akkamiin ta'a ijoolleen asii ijoolleen rakkatutti jira. Ah ah way jiru addunyaa tana. Wa ilma nama wa ilma nama yaa Oromooti ilma nama mee ilaala ilmu namaa kan akka nama godha. Akka taanu hin qabnu si ofirraa yoo ofirraa sun miidhumnee dhumnuuree ofirraa addunyaa tanarraa ofirraa akkam taana yaa Oromoo mee akkam taane akka ta'u akkam taane jalaa baana mee obboleeyyan kiyya. Yaa obboleeyyan kiyya. Yaa Oromoo bakka jirtanitti yaa Oromoo tiyya du'aayiidhaan mee halkanii guyyaan maddii dhaabbadha du'aayii nu godhaa mee du'aayii nu godhaa yaa Oromoo tiyya mee yoo akkam ta'an yoo halkanii guyyaa salaatu jira yaa obboleeyyan kiyya yoo nuti nuti koo haarraa gorre yoo nuti dogongorre jenneetuma kunoo amma Abrahaam fuudhanii kunoo fuudhanii haarraa qaban wardaadha akkas taate mee akkam taana yaa obboleeyyan. Mee akkam taana mee yaa Oromootii. Yaa Khaaliqa yaa Rabbi yaa mootii ka ardii tana uume ka samii tana utubaa malee uume yaa Rabbi ati ni beekta ni dandeessa yaa Rabbi haqa baasi haqa miskiinaa dhoksini haqa baasi yaa Rabbi yaa Allah ni dandeessa. Kanaafuu yaa obboleeyyan kiyya waan biraatii kunoo ijoollee xiqqoo tanaa halkanii guyyaa anaa Haati anumaa abbaan anumaa ifa na biraa deeme Abrahaamis duraan wajji jirraa na biraa deeme. Kanaafuu yaa obboleeyyan kiyya rakkadheetiin amma kun ijoollee tanaa kana amma ofirraa gachiibseetiin gabbayee fiidoo isinii mare kunoo muka kana irra gibbii tana keessan taa'u ture yaa obboleeyyan akka nama maraatetti jechuu kunoo yaa Oromootii. Mana namaati kun mana ofii jiruu miti. Mana namaatiin taa'u jiran ofiif ijoollee tana asirra na dhiisee na biraa deeme Abrahaamii taatu kunoo asii nan dhufa jee deemee kunoo akkasitti nyaadhame egaa. Rabbi isaan haa nyaatu mucaa waa fuudhan kanarraa massay. Mee eessa geesse? Warra harka tumsan ganda daraa san ganda jinnii ganda nama gabbaran ganda nama gabbaran san keessa geessanii. Yaa Oromootii akkaataa wallaaletiin bar waan dubbadhu hin qabu waan haasawuu addan beeku yaa Oromootii yaani yaa obboleeyyan kiyya bakka jirtanitti du'aa'ii nu godhaadha du'aa'ii nu bira dhaabbadhaadha obboleeyyan kiyya waan biraatii miti inshaa Allah inshaa Allah rabbii wajjiini. Way laphee tiyya way garaa kiyya rabbi way galbii tiyya way cinqamte cinqamne cinqamne akkam taana mee cinqamne gaa obboleeyyan kiyya waan jiru wallaalan. Way yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa Allah yaa rabbi yaa Allah ni dandeessa yaa rabbii kiyyati. Harka diinaa harkaa naa baasi yaa rabbii kiyya wardaa fi abraahimillee yaa rabbi ni dandeessa yaa khaaliqa yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbii kiyya furmaata nu fidi yaa rabbii kiyya furmaata nu fidi yaa allah ilmaan daa'ima xiqqaa kana kaasee irratti itti cinqamee itti dararamuu jiru kana. Yaa rabbi obsa nuu kanne yaa rabbii kiyya yaa rabbi obsa nuu kanne malee akkuma duraan obsa nuu kennite ammallee obsa nurratti irraanfadhu yaa rabbii kiyya nama obsa qabu yaa rabbi obboleeyyan kiyya nama imaana fi sabrii qabu yaa rabbii kiyya rabbilleen rabbilleen nama obsa qabu jaalata malee nama obsa hin qabne hin jaalata yaa obboleeyyan kiyya rabbi obsa isin yaa kanu isinillee bakka jirtanitti Bakka isin jirtanitti Rabbi imaana fi sabrii isin haa kennu obboleeyyan kiyya. Akkuma nuti amma rakkannee akka nuti keessa jiru kun yoo obsa taate Rabbi obsa malee nu haa kennu haa. Nyaataa dhugaatiin natti goruu didee jira wallahi akkatti duraanuu gurraacha akkan jiru ni gartan yaa obboleeyyan kiyya. Waa'ee gololcha. Akkasitti asii deemee achi dhaqee akkasitti gaafatamu bara wardaa jecha wardaa qabamte jecha gantan du'aayii naa godhaadha yaa obboleeyyan kiyya jeete asii deemee achi dhaqee nyaadhame kun. Yaa Rabbi harkaa naa baase yaa Rabbii kiyya yaa Rabbi sagalee isaanii na dhageessise wardaa fi Abrahaamillee. Biiftuun kun wardaa bakka itti goonee jira jedhanii viidiyoo isaan gad lakkisan gartan yaa obboleeyyan kiyya. Eessan seene mee gaara kamin seene yaa ani obboleeyyan kiyya mee eessan dhaqa ijoollee taatu narratti dhiisanii na bira yaani ijoollee kun wardaadha biyya san jirti Abrahaam asitti kun jinniin ganda rabbi seen haa fudhu jinnii maaliiti ummata diqaalaa wasaka ah warra ilma namaa kana maan taphatu warra rabbi hin beekne warra rabbi sodaanne kana la yaa Oromooti du'aayii naa godha du'aayii naa godhaadha. Waan biraati du'aan viidiyoo isin mare waan biraati Allah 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 biyya mootummaa jiru hin biyya sanatti gallee kun akkasitti inshaa Allah inshaa Allah ni ba'a inshaa Allah nama beekutti dawwaleetiin itti erga malee poolisii itti erga malee waraana itti erga malee hin dhiisu obboleeyyan kiyyaarra taa'ellee itti ergu ijoollee tana namatti bira dhiisee biraa deemee achi itti dhaqu hin qabu. Akka itti namatti bira dhiisee deemu qabu obboleeyyan kiyya du'aa naa godhaadha. Inshaa Allah nama baani nama baa nama baan abadan wardaa nama baatii diina harkaayii Abrahaami diina harkaayii nama baa obboleeyyan kiyya. Kun hoolaa obboleeyyan kiyya bakka an jiru laa gibbii tana keessan taa'u ture obboleeyyan kiyya laalaa muka kana keessa jechuun akka nama maraatetti. Ah ijoolleen taatu hunoo mana namaatiin jira obboleeyyan kiyya mana ofii as ijaareen qabu. Mana kiraa taatu hin qabu. Ah. Insha Allah. Insha Allah obboleeyyan kiyya. Insha Allah. Insha Allah nama baha. Nama bayaan. Harka diina harka. Rabbii wajji. Sunnaa keessatti yeroo salaatullee nama booya. Yeroo salaatu salaatu naman booya. Insha Allah yoo rabbi biraan taate wardaa fi gololchaan nama bayanii ilmaan isaaniitti nama dacha'an insha Allah obboleeyyan kiyya. Waan biraa isin hin dhaamu. Waan isin haasollee hin qabu. Diinaa. Yeroo diina harkaa obboleeyyan keenya ilmoo namaa kana harkaa biyya namaa sanitti cinqamnee cinqamnee achii baanee biyyuma teenya keessatti illee kun wakkati nu jalaan hafne mee akkam taana. Bara rakkadhe. Bara rakkadhe gidaaruma kanatti yoo deeme gidaara kun yoo gaa lubbuu firkanneetuma ofirraa summii dhugee du'e malee maaluma kanaan akka godhu wallaale malee cinqii uummata kanaa lamaanii dadhabeetin jira obboleeyyan keenya. Wayyaa rabbii goyta yaa khaaliqa kiyya yaa rabbi sumaa beeka teenya tana. Jiruu addunyaa xiqqoo tanaa jecha ilmi namaa waa harkaa jaalala jaalala jedhiitu ilma namaa adda bultii diigu jira ilma namaa. Way ilma namaa yaa rabbi. Ah yaa rabbi. Insha Allah. Rabbi wajjin kululchaan insha Allah nima baha. Bahee ilmaan isatti nama deebi'a obboleeyyan kiyya waan biraatiif. Waan isinii kadhu du'aa'ii naa godha. Du'aa'ii ilmaan kanatti haadha fi abbaa itti haa galchu insha Allah du'aa'ii nu godhaadha. Waan biraatiitti wanni hin beef viidiyoo mareef kunoo golochaan qabame. Qabamee jira golochaan. Akka itti fuudhanti fuudhan gaa kunoo odoo inni deemuu fuudhaniiti adabsanii bakka kaan gaa ganda hadaraa ganda harkatuma ganda shijinnii fi uudu meeqa akkatti qabsiisanii girgiraa keessa dhaabaniitti akkatti taa'u jira yaa obboleeyyan kiyya. Ah, nama kaameeraa naa qabullee hin qabu ofiifin qabadhee haasatti jira obboleeyyan akka nama maraatetti ofii taa'ee ofii naannofti jira mooqa kana keessa. Hay carraa keenya, carraa kiyya, carraa keenya, carraa golochaa fi bibiinidha. Nama dabarte guyyaa tokko inshaallah nuufillee gaafa nu jalaa hafanii harka diinaa jalaa hafnee walitti deebinee hojii jiraannu nama dhufte inshaallah Oromootii inshaallah jabaadhaadha. Isin irraa qabu umurii teessan isin haa dheeressu rizqii teessan keessa barakaa isin haa kaa'u obboleeyyan kiyya. Waan biraatii miti bakka jirtanitti du'aayii gizee salaatanii du'aayii nu godhaadha inshaa Allaahi rakkoo tana keessaa nama baana namni hin rakkanes hin jiru obboleeyyan kiyya inshaa Allaahi du'aayii naa godhaadha waan biraatii miti rabbii Abrahaim harkaa baasee wardaa harkaa baasee rabbiin diina harkaa haa baasuu inshaa Allaahi obboleeyyan kiyya rabbiin furmaata isaanii nu haa dhageessisuu inshaa Allaahi obboleeyyan kiyya du'aayii naa godhaadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.